isaan kun hundi isiniif barbaachisoo akka ta'an abbaan keessan inni samiirraa beeka. Wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 32. Jesus, atabarkiya, kata jireenya, eegumsa keetiin guddaane, soorata baroote yaadne. Jesus, atabarkiya, kata jireenya. Keetiin guddaane, soorata baroote yaadne. Amala keenya dandeessee, jaalalaan siif nu gaggeessee, siin damaree. Isa gaarisa deemsi keenya si maddisa, deemsi keenya si maddisa. Yesus atabarkiya, kata jireenya, eegumsa keetiin guddaane. Darmabru sandenu nabda.
kaasee kan nu jalqabsiisee kan nu xumursiisee Sillaaseef galanni haa ta'u. Eebbi haadha keenyaa durbee maalamii bara baraan nu wajjin haa ta'u. Ameen. Halkan guutuu dhama'aa bulle waan tokkollee hin qabanne garuu sagalee keetiin kiyyocha nan darba. Wangeela Luqaas boqonnaa 5 lakkoofsa 5. Simmalee yaa gooftaa duwwaadhaa hundisaa. Simmalee yaa gooftaa duwwaadhaa hundisaa. Halkan guutuu dhammaanii homaan qabannee kiyyoon isaanii. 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 Sirreessaa gorsi kee du'aa kaasa gooftaa gaddidduun kee. Sarreen sin beekne of barsiistee alaagaa duratti yeraa hojjettee. Wajjine warri qabatanii hojii isaan irratti kan si waammatanii. Karaatti naafuu bakka gahaa burqaan waan hundumaa si argama. Saatera tuufe ennu taalu abbaan qabeenyaa kan dhiyeessa jaalu. Qilleensa nageenyaa si tabbooma osoo kanan taane maaltu adeema. Barbaadeen arganne abbaa kan akka kee. Abbaa hunda caaloo si'i kan naaf ta'ee. Dinni koo gobaatee doora kootii ka'ee. Galanni kee guddaa gooftaa olmaan kee. Barbaadeen arganne abbaa kan akka kee. Abbaa hunda caaloo si'i kan naaf ta'ee.
dinni koo gobaate dura kootii ka'ee. Bakki ati jirtu hundumtuu guutuudha jireenyi sin qabne gooftaa koo boruudha abdii ilma namaa kan yeroo dhiphinaa gooftaa koo sin malee eenyuun amanaa galanni kee guddaa gooftaa olmaan kee barbaadeen arganne abbaa kan akka kee abbaa hunda caaloo si'i kan naaf ta'ee dinni koo gobaate dura kootii ka'ee. Dinni koo yoo kaa'e kiyyoo dura koo gooftaan koo ni kaasa bol'aa du'a koo anaan fayyisuudhaaf qaariyaan irratti baatee Yesuus olmaan kee anarratti baay'atee galanni kee guddaa gooftaa olmaan kee barbaadeen arganne abbaa kan akka kee abbaa hunda caaloo si'i kan naaf ta'ee dinni koo gobaate dura kootii ka'ee. Jaalalaan mootaa ati hundumaa dorgomaa hin qabdu gooftaa koo taasumaa jecha kee tokkoon addunyaan jiraata jireenyi koo abbaa si'in naaf mijataa galanni kee guddaa. Hunda caaloo si'i kan naaf ta'ee dinni koo gobaate dura kootii ka'ee. Yesuus Kiristoos baraan jiraata kanaaf hundumtuu si galateeffata ati naan gateeni ani sin faarfadha si'in qabadhee taan jabaadhee dhaabadha galanni kee guddaa gooftaa olmaan kee barbaadeen arganne abbaa kan akka kee abbaa hunda caaloo si'i kan naaf ta'ee dinni koo gobaate dura kootii ka'ee galanni kee guddaa gooftaa olmaan kee barbaadeen arganne abbaa kan akka kee abbaa hunda caaloo si'i kan naaf ta'ee dinni koo gobaate dura kootii ka'ee. Jireenya koo hundee bu'uura koo Yesuus Kiristoos si qofaa dhabdiin koo dhugaa jireenya koo hundee bu'uura koo Yesuus Kiristoos si qofaa dhabdiin koo. Rakkadhee dhiphadhuus ani jiraachuuf